Yooyyaa malee yooyyaa, dhaggeeffattootaaf hordoftoota BBC Afaan Oromoo, nageenyi sanbadaa babaaroo fafayyuma nagaaf jalaltii sana dhaqqabdu bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti. Kun sagantaa keenya BBC Afaan Oromooti ka torbaanitti isa karaa Facebook Live-iitiin isan dhaqqabu. Guyyaa cufaa yookiin torbaan cufaa yoo keessummaa adda addaa qabannee isaniif dhiyeessinaa. Torbaan kana artist Oromoo Shukri Jamaal isaniif dhiyeessinaa. Shukriin akkuma beekamu sirba haaraa torbaan kan baasee, sirba Ammuma jedhu kan irraatti. Sirbi Ammuma jedhu kunin sirba guyyaa qarabaa yookiin guyyaa qara maxxanfame namni yookiin views 100,000 olii argatee yookiin daawwii 100,000 olii argatee. Ammaatti har'a guyyaa afraffaa namoonni 370,000 olii daawwatanii jiranii. Sirbi kunin ammoo deebii wal maha argatee jira. Namni gari gurbaa maaf gangalatee nu gangalchiisee jedhanii, ka gari ammoo yeroon isaa ammaa miti, maaf sirbi kun barbaachisee jedhanii gaafachuu jiranii. Kanaafi Shukriin deebisaniif deebisa. Maqaan kee Aslii Galgalooti. Isanillee gaafii qabdan akkuma Facebook irratti nu erguu jirtan gaafii keessan dhiyeeffachuu dandeettanii. Ammoo ammaan tana keessumaa kii dhiyeeffadha. Shukrii, nu dhiyaat, bag nagaan dhufte. Baga nagaan nu eedan, baga nagaan nu eedan isinis. Jalqabaan yaadoo gar sirba kan keetiitti hin ce'inii, Shukriin artist beekamaa yeroo dheeraaf badee turte, garuu amma nuuf deebite. Seena kan kee jalqabaan yoo nuuf ibsite, Shukriin eenyu, eessa dhalate, eessa guddate? Ani Shukrii Jamaalii, ani Oromiyaa, Arsii, naannoo Baaleetti dhaladhee, Oromiyaa keessa asiif achi deemaa guddadhe jechuudha. Shukriin maatii horatee qaba moo ufumaan jiraatee deema? Nin qaba. Nin qaba. Daa'ima Nimoonaa maatii fi Irkoo jedhamtu qaba. Akkasii jechuudha. Sirbii kan kee yeroo dheeraaf sirbaa turte, waggoota hedduu sirba kan kee daawwachaa turre, garuu dhiyeen kana kanumaan dhabamte. Eessa turte, Shukrii? Jireenyi biyya namaa kun akka ati yaadde siin ta'u, artiidhaa fi hedduu ulfaataadha artiidhaa fi sanumaaf babbade malee gara biraatiin ima jira uummata kiyya wajjin hiriira biyya kana irratti fi waan garaagaraa irratti hamma poolisni biyya kanaa nu baratutti geennee turre, miidiyaa irra turre, ima jira jechumaaf. Atiin akka baqataa taatee wallee hedduullee barreessitee, akkuma baantu mormii biyya alaa irratti geggeeffamellee guddum dursitee keessatti hirmaatte. Mee kanirraa maaltu haamilee isaniif ta'ee kan mormii keessattuu London keessatti geggeessitan? Waa hedduudha biyya kanatti ka ta'e, because biyyi UK kuni baay'inaan duraan sirna nafxanyaa kun ideology isaanii kana jijjiiree sii galee uummata sabaaf sablammoota biraa kana akka ilaalcha biraa isaan qabaataniif godhaa ture. Sirni nafxanyaa dur ture jechuudha. Fi mootummoonni dabranis keessattuu bakki isaan Oromoodhaaf qaban hedduu dhugaa dubbannee wannoo ture. San sirraa'ee jira jechuudha. Hiriira kanaan, hiriira uummanni Oromoo biyya kanatti bahuun, haala akkuma hiriira ba'an, akkuma argite embaasii waan cuccufamuu, wanta garaagaraatiin uummanni Oromoo biyya kana godhuun amma dhageettii gaarii qaba uummanni Oromoo biyya kanatti jechuudha. Akka gaariitti, akka gaariitti. Kan akka gargaaree mul'annoo yookiin hiriirri san achi keessatti geggeessitanii kun guddoo gumaachee jechuudha. Yeah, sirrii. Amma dhiyeen kan ka deebitee sirba ajaa'iba qabattee dhiyaattee, sirba kilipiin isaa akka malee bareedu, sirba qulqullina ajaa'iba qabu. Mee adoo waan sirba kana hin haasayinii sararri isaa ka jalqaba irraa eegalii nuuf sirbi. Hayyee. Si yaadannaa rafin buluu ayyaada kee. Hirriba keessa nagan galcha waa'een kan kee. Si arguu qalbiin too boqattee yaa jaalallee. Akkas jedha jechuu qama beekun. Dhaggeeffattoota nuleen garana isanii taphannaa daawwadha. Si yaadannaa rafeen buluu ayyaada kee. Hirriba keessa nagan galchaa waa'een kan kee. Si arguu qalbiin too boqattee yaa jaalallee. Si arguu qalbiin too boqattee yaa jaalallee. Si yaadannaa rafeen buluu ayyaada kee. Hirriba keessa nagan galchaa waa'een kan kee. Si arguu qalbiin too boqottee yaa jaalallee. Deemsi kee fagoo taa'e dhabduu si maltuu haaka taphatti jilbisii bu'ee jiraattus lafa baata barbaadu fixee taachi sitti taatus jireenyi dhugaatti harka kuuftu sirra aanu sammeenyi. Sirbii "Ammuma" jedhu kun gaaf gadhiisuu fi beeksisisaa karaa Feesbuukii irratti bahee namoonni sirba qabsoo eegaa turanii jedhan Jamaal. Ammoo eegii inni gaddeebi'ee yookiin Shukri eegii inni gaddeebi'ee sirba jaalalaati akkuma arguu jirru. Namni hedduun deebii garaagara qaba. Warra sirba ajaa'ibaa jedhanii jaalala yookiin faaruusii dabarsuu jiranii jira. Warra ammoo yeroo akkanaatti ka uummanni Oromoo rakkoo akka ajaa'ibaa keessa jiru, rakkoo ciccimaa fakkeenyaa fi Garbaalee, Boorana, Gujii kana faatti namoonni beelaanii honge cimtuutu jira. Gam kaaniin gam Wallaggaa fa'aa kaaba biyyattiitti waraanatti deemaa jira. Sirbi kun maaliif barbaachisee jedhanii namoonni deebii deebisaa jiranii. Kan kee qofa don taane yeroo garaagaraatti aartii adda addaa irraatti deebii akkanaatti argama yoo isiin waan qabsoo fa'a hin ta'ini. Deebiin kan kee maali? Ati yookiin namni deebii akkamii sii kennaa jira? An duraan dursee uummata kiyyaan galatoomaa jedhaanii, uummata keenyaa jiraadhaa, isin jaaladhaa, hin beeytanii, wal beeynaa, waan keessa jiru dhugaadha. Uummanni kiyya Oromoon jibban beeku, waa jibbeellee hin beeku, waan na jaalatuufu na qeeqee, waan na jaalatuufu waan narraa barbaadu san argatu waan barbaaduuf kunis ka isaati. Jaalallis ka isaati. Oromoo namni jaalalan barsiisu. Oromoon jibban beeku. Kanaafi gaafii uummanni keenya gaafate sirrii hojjechaa fi jirallee hojjadhelleedha, isin duralleedha, waa hundatti sirba qofaanii miti, gochaanis uummata kee wajjin hirmaataa tuman jira, ittuman jiralleedha. Garuu sirba jaalalaa kan akka baasu kana godhe sirboota hojjetaa jiru hedduutu jira, albama guutuu hojjechaa jira. Haala uummanni kiyya irra jiruun argaa, dhugaadha. Uummanni kiyya beelarra jira, biyyaa baqataa jira, du'aa jira. Garuu ummata kana mataan namaa kuni akkuma abbaan itti kenne yeroo hedduudha. Mataa kee kana akka oorruuti. Oorruu jechuun maasaa jechuu, bakka waatti midhaan facaafattu. Yoo yeroo hunda mataa keetitti waan wannoo qofa himaa deemtee waanuma ati facaafte san sii biqilcha. Ummata keenyaa warri dhaabaa siyaasaas ta'ee warri kamuu wannummaan galgalaa ganama nutti himuu, gara mootummaatiinis ta'ee hammeenya kanaa himaa, gara kanaatiinis hammeenya kaanii himaa, ummanni keenya waan gaarii dhagayaa hin jiru gurraanuu jechuudha. Even ummanni keenya egaa waarii gaariin dhagayin almost waggoota lakkoofsifnee jirra jechuudha. Ummanni keenya onneen isaa hamma garte beek Rabbi dhiifama sii godhuu danda'a. Ilmi namaa dhiifama sii godhuu danda'a. Mataan kee kun yoo si harkaa bahe garuu si dhiifama gochuu hin danda'u. Ummanni keenya kan rasaasaan dhumuu fi kan beelaan dhumu caalaa kan dhukkubsatee siree irra du'aa jirutu jira. Because hoggantoota siyaasaatirraa ka'e. Ummata kana stress kennaniif sa'aatii 24 jechuudha. Mataan kun yoo generationii kana harkaa bahee, mataan ummata kanaa jeeqamee, bilisoomtee bilisoomuu baattee sammuu ummata kanaa deebisuun ni ulfaata. Dhiifama namaan godhu mataan namaa takka jeeqamee jennaan. Kanaaf ummata keenya yeroo tokko tokko ni barbaachisa. Kun murtii kooti. Ni barbaachisa. Qabsoo sin hojjanna, qabsoo sitti deemna hin hojjanna, artii sin hojjanna. Jaalalas ummata kee onneen ummata keenyaa akka hin gogne, akka gartee jaalalas ummanni keenya beek, yoo manni kee keessa tollee allis tola, yoo manni kee yoo bakka jaalalli jiru tokkummaan jira, bakka jaalalli jiru wanti hundi jira, bakka jaalalli hin jirre wanni tokko hin jiru. Saayikoon akkanaa kun baduu qaba. Sii galee? Ani ummatan komadhu. Wanta kan dubbachuu barbaada asli eega waan kana kaaftee. Kan bosona jirus qawwee rasaas hidhatee lubbuu ifii kennee itti beela'ee miila qullaa deemee ilmaan Oromootiif jecha du'uutti jira. Kan mana hidhaatti jireenya gaarii dhiisee galee dararamaa jirus, kan ammas hin bahin mana hidhaa jirus Oromoodhaa jecha. Kan biyya bulchaa jirus ifiin jedha uummata kanaa godhaa jira jechaa jira jechuudha. Ummannummaan godhamaafii jiru kuni kamiidhaadha nama? Ummanni kun beelahaa jira, rakkataa jira, du'aa jira, biyyaa boqotaa jira. Hamma faranjiin nutti afaan baafattee foon qurxummii nyaachuu dhiisuuf deemna. Because foon namaa nyaachuu jechuudha jedhan gaa'in. Because bishaan baharaa kana keessatti. Ilma namaa dhumu kana qurxummiin nyaaturraa jechuudha. Hammana takka nu baasan waan biyyaa nu baqannee bishaan baaratti ilmaan dhumurraa ka'e jechuudha. Namni Oromoof hojjetu tokko, uummanni dhaabni Oromoof hojjetu tokko amma eenyu komanna? Amma eenyu komanna? Amma an jechuun, of course, mootummaan biyya bulchaa jiru sirriidhaa hojjetaa jiraa miti. Mootummaan biyya bulchaa jiru gaafii uummataa dhagayaan jiru. Gurra uummata ittiin dhaga'u iyyuu hin qabu. Because morka keessa seenee deemaa jira. Dhaabboonni keenyas tokko tokko morka keessa seenanii deemaa jiranii. Because morka keessaa ba'uu qabda hojjettu uummataaf. Amma dur wayyaaneedhatti qabsoofni goone, amma kanas nafxanyaa, sirna nafxanyaati jennee, amma tokko ilmaan Oromoo keessaa dhalatan sirna ideoloojii nafxanyaa waan isaan hordofaniif itti dullee goone, garuu dhaabbatuu qaba. Dhaabbatanii taa'anii waan nama shan, nama ja'a, nama torban geenneedha wanni uummata Oromooti hojjannaa jirra jedhee deemu kan waliigaluu dadhabee ilmaan Oromoo irratti beelee, irratti rakkatee, biyyaa baqatee dararamaa jiru jechuudha. Mee kaka'umsi sirba kan keetii kunoo maali? In jira, rakkoon hin jirti, akkuma ibsiteetti bakka garaagaraatti rakkoon jirti, garuu mee sirba kan keetiitti hojja deebinee ka'umsi isaa maali? Tokkoffaa, sammuu uummata kiyyaa na jalaa dadhabaa jiru kana, sammuu uummata kiyyaa galgalaa ganama gammachuun dhageenye, waa takka hin dhageenye, jaalala onnee isaanii keessaa miicanii balleessuu jiran kana, hammeenyuma qofa itti himaa jiran kana, sirba qabsoos hojjetaa jiran gadhiisuutti jira. Gadhiifamas in hojjedhas hojjedhes. Garuu uummanni kiyya hamma tokko sammuu isaa kana mee waan wayii mee jaalalumayyuu haa yaadachiisu. Of course, riskii akka qabuun beekan. Yoo ani riskii fudhadhee hin godhin, uummata kana hundinuu waanuma timu waan gartee wannoo malee, uummata kana waan xiqqoo mallee uummata kana dhaabbatee akka yaadu godhu irratti wannoo godhaan jiran. Kanaaf sirba kana gadhiise jechuudhaan uummata kanaaf. Style atiin sirba kan itti hojjette muuziqaa alaa yookiin aartii alaarraatti beekama. Garuu gara Oromootti yoo deebine guddoo beekamaaniti. Artistoonni Oromoo yoo sirbaan yookiin viidiyoo sun irratti mul'atanii yookaan yoo bakka biraatti hojjetameellee irratti sirbanii bakka jiranitti, ati ammoo sirba kan kee irratti mul'atu, viidiyoo san kan keessatti mul'atu, namoonni inni maaf of dhoksee jedhan, maaltu deemuu jira jedhanii si gaafatanii, mee maaf akkas style sun maaf filatte? Kan maggaarajaa jarbaa jechaa jiranii dhugaadha. Biyya kanatti baratamaadha. Biyya kanatti baratamaadha. Inumaa namna dhiisanii animeeshiniidhaan hojjetaa jiran jechuudha. Kiliippii akka ashaangulliitiitti yookaan kaartooniitti godhanii hojjetaa jiran. Because atirra jiraattee qofaan inni ibsamu suni dramatic isaa hojjetanii ijoolleen isaa gaariitti hojjettee jedhee yaadaa. Promootaroonnis akka gaariitti hojjetanii, Vision Entertainment haa galatoomuu, hojii kana akka gaariitti yaada keessa naa fudhatanii, akka gaariitti hojjetanii uummata kanaa dhiyeessanii, ijoolleen muuziqaa naa hojjettes hunda isaanii jechuudha galateeffachuu barbaada kanatti. Dhaggeeffattooteen, akkuma dhaggeeffachuu jirtan, ka haasofsiisuu jirru weellisaa Oromoo jaalatamaa beekamaa Shukrii Jamaal. Kan irra haasa'uu jirru waa'ee sirbisaa haaraa ka ammumaa jedhu keessan deebii teessan hedduu nuuf kennuu jirtanii, akkasuma mallee deebii nu kenna. Gara Shukriitti yoo deebine, Shukrii, akkuma tette styleiin natti hojjetu kun biraatti beekama, garuu gara Itoophiyaa kanaatti beekamaa miti. Ammoo sirboonni Oromoo yookiin walaloon Oromoo ka kilippiidhaan hojjetamu dhiyeen kana akka ajaa'ibaatti dhufaa jira. Akka duriiti miti, waggaa 2 dur ka dabre agammaatti sirbi dansaatti bahu jira. Kun maaliif ta'e yookiin jijjiiramni kun akkamiin dhufe? Isan akka artistootatti maaltu isanii dhaga'am yoo sirbi keessanii akka ajaa'iba kanaatti hojjetamu? Dhugaa rabbi, ani wallistoonni Oromoo hedduu dinqisiifachuu barbaada. Artistoonni Oromoo hedduu goota hamma lubbuu fi kennutti hojjetan yeroo hojjetanii aartii afaan Oromoo qofa kan gargaarsa hin qabne duuba. Dhugaa yoo siimi. Aartiin biyyoota alaa dhiisi, biyya keenya meetii biyyoota alaa even hamma mootummaadhaan gargaarsi baajanni baheefiit artiin gartee akka guddatu godhama. Because generationiin tokko biyya kana yoo sii kaase, fakkeenya waan kanarratti dubbachuu barbaada. Dargaggeessi kuni sa'atii daqiiqaa 90f kubbaan tokko Arsenaaliif Maanchister yoo taphatee, daqiiqaa 90f mataan isaa achirra busydha. Tapha biraatu itti aana, Hollywood movie gadhiisaa, asiin sirbi haarawaa ba'a. Dargaggeessi kuni sammuun isaa wannoodha jechuudha. Activedha. Sammuun isaa waan wannoodha, busyn ta'u, siyaasa qofa irratti control ta'ee wannoon jedhu, hojii babal'isanii wannoo godhan. Biyya keenya irratti isoo kun hundi gargaarsi nuun godhamin, artistoonni keenya ifii isaaniitti waan danda'aniif wal gargaaraa hamma danda'aniif gartee hojjetanii uummata kana waan gaggaarii dhiyeessaa jiran, hedduu galatoomaa, hedduu jabaadhaa jedhaanii. Kun jajjabinuma uummata Oromoo hamilee isaan nu godhanii fi jajjabina artistoota Oromoo agarsiisa jechuudha. Yoo gara qeeq sirbichaatti deebinee yookiin deebii namni kennu jiraatti deebinee. Akkuma beekamu rakkoon hin jirti, rakkoon waan dhumaa miti. Adoo rakkoon jirtu namni jireen biraa ka guyyaa oofsisaa jira yookiin itti fufaa jiranii. Fakkeenyaaf, ammaan tana waancaa addunyaatti deemu jira. Namoonni hojii ollaa isaaniitti deebi'an, galgalii mana isaaniitti deebi'an, waan jaalalaa hin haasa'anii, namni walitti heerumee wal fuudhutti jira. Waan bira haasa'an, wanni haasa'an man keessatti hedduu. Akka aartist tokkootti yeroo inni sirbaaf mijatu jira jettee yaaddaa? Irra naa deebi gaaffii kana, ifama hojii. Okay. Biitii ammaan tan waan isin jettuutti, rakkoo amma biitii kee jirtuutti, rakkoo uummanni kee jirtuutti, sirbii jaalalaa yookiin sirbi jaalalaa sirbuun yeroo isaatii miti jedhan. Kun yeroo sirbii jaalalaa sirbamuu miti jedhan. Garuu akkuma beekamu namoonni jireenya isaanii ka dhuunfaa guyyaa guyyaan geggeessaa jira. Akkuma jiraataniin, akkuma amma waancaa Afrikaa irra haasaa jiranii, kaan yoo galan waan jaalalaa akkasuma haasa'anii, akka artistii tokkootti yeroo sirbaaf mijatu jira jettee yaaddaa? Sirbi yeroo wajjin sirbi inni hojjetamaa beekamaadha. Sirbi jaalalaa garuu yeroo kamuu hojjetama. Jaalalli yeroo hunda jira. Jaalalli mo'ataadha. Jaalalli yeroo hunda jira. Siime reefusi. Jaalalli yoo hin jiraanne wanni kamuu hin jiru. Uummata jibba wannoo qofa hin barsiiftu sii galee. Uummata waa'ee jaalalaas uummata tokko yoo waan inni qabu hunda kennuufidha. Jaalalas kennuufidha. Waa'ee qabsoo, waa'ee siyaasaa inni si gaafatellee, uummata si gaafate qofaa miti, argitullee gochuudha. Kanaaf waan uummata keessa jiru hojjeta artiistiin. Kanaaf jaalallis waan uumaa uummata keessa jiru waan ta'eef jaalalas ni hojjenna, siyaasas ni hojjenna, waa hunda ni hojjenna. Ani wanta uummanni keenya gaafate kamuu hojjechuudha. Lubbuutii iyyuu ni kenna. Ani waan uummanni kee irraa qusadhu hin qabu, hunda ni hojjedhaaf. Reefu albamii wayii hojjechaa jira jettee, album qabdi qabdaa? Kan irraatti hojjechuu jirtu qabda? Ee, albama hojjetaa jira. Albuma keessaa amma sirba tokko gadhiise. Itti aansee singilii lamaan tokko gadhiisaa, achi booda albaman gadhiisee dhiyaate yoo Rabbi jedhame. Akkuma beekamu biitii wanni isiin sirra eegaa jirtu, wanni isiin hawwii guddaan eegaa turte sirba qabsooti. Ka itaanu yoo hanneef ka qabsootti dhufuu jira jettee jedhanii haa eegatanii? Hundinuu hin jira. Hundinuu hin jira. Uummata kiyya waan kamuu waan isaan na gaafatan hojjechuudhaaf yeroo kamuu ani sirba qofaanii miti, waanuma kamiinuu jechuudha. Kanaaf waa takka gaafii hin qabu ani uummata kiyyaaf. Ani namni uummata hin dhageenye, wanni rakkina kana hundaanuu nu gahaa jiru, biyya teenya iyyuu kana hunda rakkina kana gahaan kana hundaan gahuutti jiru uummata dhagahuu dhabuudha. So uummata dhagayanii gaafii uummanni gaafatu deebiin kennamee fi rakkinni kun hunduun dhufu. Kanaaf waan uummanni keenya gaafate kamuu nu hojjedha jedha. Sirbi akkuma beekamu nullee ni dhageeffannee ka'um jaalalaati. Garuu namni garii waan gaafatu hiika bira qaba jedhan, sirbii kan kee kun. Akkasuma ka jaalalamoo hiika of keessa qabutu jira? Sirbi akka abbaan itti hiikkate. Sirbi an akka itti yaadee hojjedhe qaba. An amma sirbi kun akkana akkana jedhee yoo hiikeef angle tokko irratti hidha jechuudha. Kanaaf akka isaan itti hiikkataniitti fi akka ani yaadeettis ee, dhugaadha. Gosa hedduu qaba, gara lamaa sadiin yaadee hojjedhee gara isaaniiteetti hiikkatanii ittiin mirqaananii jedha, itti fayyadamanii jedha. Atiin walaloo barreessuun beekama. Walaloo Shukriin ofiin barreeffatu moo namsi barreessitu jira? Ani walaloo ofillee nin barreessaa, walaloo baay'inaan walaloo narra warra barreessutti sirboota kiyya kennuu guddadha. Because ani jeedaloo irratti irra naa easy dha. Jeedaloo irra naa salphata. Jeedaloo hojjetuun naaf salphata hamma tokko jechuun hamma tokko xiqqo. Walaloo garuu amma sirba ammaa irratti ijoolleen naa hojjetan Nimoonaa Kabbadaatii fi Farhaan Abdusalaam teessuma koo jechuudhaa fi anis nama sadi ta'aniit hojjannee, sirboota itti aananitti garuu walaloon hedduunis kiyyaa, akkasuma nama garaagaraas kan fudhadhee jira. Shukri, sirba haaraa kan kee kanaa fi ka duraan hojjette garaagarummaa maal yoo takka laalte? Gar viidiyootiin, gar qualitytiin. Ee, dhugaadha. Xiqqoo amma tokko artii adaduma itti keessa turtuun sii galee waa fooyyessaa deemta. Waa irra sii galaa deemanii artiin hin dhumuu. Kanumaaf kunis adaduma aan hojjechaa deemuun fooyya'aa fooyya'aa jechuun gara kiliippiitiinis, even kaameraanis fooyya'aa deemaa, teekinooloojiin ada fooyya'aa deemuun ijjarattoon natti argitu fooyya'aa deemaa. Vocaliin sagalee isaa adadumaatiin waa jechaa qo'achaa deemtuun waa jettu waa jijjiirama. Kanumaaf kun irra xiqqoo jijjiiramaa dhufe malee sirboonni kiyya hundinuu akka yeroo isaaniitti bareeda ture. Yeroo sirba Minilik gadhiisullee sirrii ture. Sirba Abbaa Lafaa yeroo jalqaba gadhiisullee sirrii ture. Sirboonni kiyya kunneenis yeroo isaaniitti sirriidha. Kunis yeroo isaa akka ani yaadetti. Laal, angle ani yaadeen nama reefu dubbanneemi. Ummata kiyyaaf waan nan hojjedheef tokko, ummata kiyya sa'a 24 stress keessa jiru kan hamma tokko itti hafur baafachuu danda'a, jaalala ittiin ibsachuu danda'aadha. Sirba Afaan Oromoo dhiisee nan argaa, sirboota afaan biraatiin jaalala ibsataa jiran ni hordofan, ilaala ummata kiyya. Even commentiin baay'inaan keessaan nu dhufu, aboo jaalallee tiyyaaf feeruu barbaadee sirba Minilikaa feeree, jaalallee tiyyaaf feeruu barbaadee sirba qabsoo affeeree, jaalallee waan jedhu nan dhufu. Kanaaf uummanni kun deemee si jalaa baa beeki. Akka walisaan Afaan Oromoo siruma qabsoo qofa qaxa qaxii falaxii yookaan ziin ifraa dhahee qofa waan sirbuu danda'u itti fakkaataa jira uummata keenyatti. Nu isinii jecha waan uummanni keenya keessa jiru, waan ifii taa'aa jiru, nurra gahaa jiru hojjetuu jirra malee waan kamuu hojjetuu dandeenya isiniin jechuu barbaadeeti. Uummanni keenya waa hundaan nu bira dhaabadhaa, nu jajjabeessaa, uummata keenya wajjin yeroo kamuu hin jirran jedha. Shukrii, atiin gara aartii Oromoo guddisuu, Afaan Oromoo guddisuu irratti sirboota hedduu hojjettee, ka qabsoo, ka jaalalaa, sirba aadaa hedduu sirbitee turte. Amma gara fuulduraan maal sirraa eenyu? Waa'ee beeki beelama jiru kanaallee hojjannee turre, anaaf Galaanaan Gaaromsaa YouTubeii irra jira. Yeroo amma baay'inni namni baay'inaan sirba waa'ee beelamaa sirbinnaan jedha, sirba san na affeerii siin jedha yoo dandeettani. Uummata keenya beelaa jiru haa gargaarru, haa bira dhaabannu iyyaa jirra. Asittis biyya kanattis waan dandeenyu godhaa jirra. Communityttis waan godhaa jirru argaatuma jiranii, miidiyaa irrattis namni argaa jira, uummannis biyya jiru hin beekaa, ammas itti fufaa jirra. Sirba qofaanii miti, gochaanis hin goonaa. Sirba qabsoo baafnee ittiin daansii godhuu qofa osoo hin taane, sirba qabsoo yeroo dhageenyu waan san hojiitti jijjiiruutu waan guddaadha. Qabsoon keenya miidiyaa qofarra godhuu hin qabnu, gochaanis godhuu qabna. Uummata keenyaaf nuyyuu gahaadha silaa. Wanni alagaatti achi qabnu hin jiru. Uummanni amma beelaa jiru kuni galgala ganama mootummaan akkuma argitu biyyi keenya guddataa jirti, Itoophiyaa akkana ta'aa jirti. No, akkasitti miti. Dura namni tokko beela baaftee, namni tokko abbaa gartee biyyi nagaa argatteeti atiin ka biyyi tokko jijjiiramte jettu malee, biyya fooqii fi maalii yookaan ispaaltii dhidhiitee babbareechiftee ababaa irra ililii irra kekkeettee jijjiiramte jechuu hin dandeettu. Biyyoonni kana caala wannoo turan nageenya dhabuurraa ka'ee diigamanii badaniis arginee jirra. Kanaaf fedhii wannoo dhuunfaa keessaa bahanii wal mari'atanii warra hidhaa jirus baasanii, marii sobaa miti. Amma warra hidhaa baasanis, dhiifama, gara biraas jalaa deemaa jira. Warra hidhaa baasanis mana hidhaa xiqqaa keessaa baastee mana hidhaa guddaa keessa keettee achitti xiqqaa wannoo jechuu osoo hin taane, warra hidhaa jirus baasanii, kanas baasanii, marii biyyoolessaan gooneedhaan karaa sirriitiin ummataaf yaaduu, warra gartee bosona jiru gartee beelee dheebotee ummata kanaa godhaa jirullee dhageeffatu, diina gochuu dhabuu, obboleessa keeti akkuma Oromoo hojjedha jettu sunis obboleessa keeti, si caala hojjetee yoo malee sanii gad hojjetutti hin jiru. Kanaaf wal dhageeffatu, isaanuu nama shani. Namni shanan kun yoo wal hin dhageeffatin, sababa nama shanii kana uummanni miiliyoonni 60 beela'ee rakkatee dheebotee ajjeefamaa jira, du'aa jira. Diigamaa jirti biyyi sun. Dhaabatanii haa mari'atanii, qalbii fiitti haa deebi'anii. Eega biyyi baddee booda, eega wanni badee booda hin tahu. Hayyuu laal. Beekaadha yoo jette, beekumsa ati qabattee teettu bu'aan qabu, gocha malee wanni biyya fayyadu gocha, gochaan gochuu. Tokkummaa, tokkummaa, tokkummaa afaanii jechaa oolan. No way, tokkummaan afaanii qof bu'aan qabu. Tokkummaa jettee sirbaa ooluun qofti bu'aan qabu. Tokkummaa namni hin beekne hin jiru. Jaalala namni hin beekne hin jiru. Facebook irratti every namni hundi ni barreessanii jedha. Gochaan godhuu. Obboleessa kee arrabsaa, obboleessa kee xiqqeessaa tokkummaan ati faarsitu tokkollee hin jiru. Hin jiru. Tokkummaa dura itti amanuudha jedhaan. Galatoom, galatoom Shukrii. Nu waliin arraa nu waliin ooluu keetii fi hedduu hedduu galatoom siin jenna. Fuulduraaleen waan biraa akka hojjetteellee asumaatti si dhiyeessinee irra haasofna. Hedduu hedduu galatoom siin jedha. Ulfaadhaa, isinis naaf affeeruu keessaniif galatooma isiniin jedha. Galatooma isaniilleen, hordoftoota BBC Afaan Oromoo. Akkuma beektanii kun sagantaa keenya akka torbaanitti keessummaa adda adda qabannee karaa Facebook Live isaniif dhiyeessinu. An Aslii Galgalooti, keessummaan keenya har'aa Shukrii Jamaal, weellisaa Oromoo ka sirboota hedduun beekamu, amma ammoo torbaan kana sirba ammumaa jedhu gadhiisuun miidiyaa hawaasaa sochoosu jira. Kanaafuu warri hin dhageeffatanii fi sirbisaa amma isanii dhageessisna. Nagaa Waaqa keessa oolaa bulaa, maqaan kee Aslii Galgalooti, oraa bulaa deebana. Naaf kottu ammuma yeroo san mi'oofti.